Eebata jireenya. Eebata jireenya waa'een keenan galle. Olii gadi ilaallus haala kee wallaalle. Eebata jireenya waa'een keenan galle. Ol jennu ni didda, gad jennu ni didda. Maalumaaf nu guddamee akka ibiddaa. Maalumaaf nu guddamee akka ibiddaa. Biyya keenya baanee taane kaabaqataa. Biyya ormaatittis numatu rakkataa. Maali badiin keenya ka ummataan addaa? Maali badiin keenya ka ummataan addaa? Jiruu fooyyeffachuuf kalee baane biyyaa. Karoora kaawwannee haalii fi hiriyyaa. Obsuus hin dandeenye miidhaa lammii kiyyaa. Yoom galaaf eeggatti haati teettee biyya. Yoom galaaf eeggatti, yoom galtiif eeggatti haati teettee biyyaa. Yoom galtiif eeggatti haati teettee biyyaa. Fakkeenyaaf fudhadhaa mana hidhaa keessaa. Qullaa ciciisanii akkuma bineensaa. Garaan jaraa beela hin qaban qilleensa. Garaan jaraa beela hin qaban qilleensa. Way jiruu biyya namaa. Way jiruu biyya namaa taqiqa bineensa. Way jiruu biyya namaa taqiqa bineensa. Assalaamu alaykum yaa Oromootiyaa. Miidhaa lammii guutuutu barna keessaa iyyaa. Dubbachuu wallaalee ani gama kiyyaan. Dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa dogongora kiyya. Dhiifama naa godhaa dogongora kiyya. Dubbachuuf fala hin finnu. Cadhisuuf sin cadhisiisu. Gubachuu yoo taate malee furmaata homaa fidaa hin jirru. Inshaallah akka furmaata fidu rabbii guddaa kadhannaa fi irra deebi'aa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Isiniin jedhaa shama harka fuune ilmaan Oromoo hundi keessanuu rabbumaan walii kadhaa. Waa'ee ilmaan mana hidhaa keessaa namni hin beekne hin jirtanii rabbiin walii kadhaa. Rabbiin kadhadhaa akka rabbiin daddafatti achi keessaa jara yaasu. Ilma namaatii miti kan furmaata nuu godhu rabbiin alamaa furmaata godhee achi keessaa akka jara yaasu du'aayii nuu godhaa. Fi isiniin jenna obboleeyyan tiyyaa isin hundi keessanuu du'aayii kadhadhaa. Du'aayii walii godhaa. Du'aayii taate malee wanti biraa wanti nu godhuu dandeenyu hin jiru. Inshaallah du'aayii wal bira haa jiraannu isiniin jedhaa. Asumaanii chaanaala kana subscribe, like, share naa gochuun hin dagatinaa. Yaada keessan koomentii jala naa barreessaa.